Namni amala lameen kana qabu azaaba qabrii ni qammasa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Namni dhaabbattee viidiyoo kana dhaggeeffattee hadiisa nabii rabbii kana obboleewwan keetii share gootee sababa qajeelumminaa taate azaaba qabrii rabbi najaa si haa baasu anas atis. Rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam gaaf takka marra biqabrayni qabrii lamarra darbuu dhufanii argani. Faqaala ni jedhani innahumaa la yu'adhabaani wamaa yu'adhabaani fi kabiir. Jarri lameen qabrii keessa jiran kun azabamaa jiranii cinqamaa jiranii garuu waan guddaallee miti wanni jarii itti azabamaa jiran wama xiqqoodha waan gurguddaa miti jeen. Dhaggeeffadhaa. Amma ahaduhumaa fakaana laa yastatiru min albawl. Inni tokko isaan keessaa boolii isaarraa hin qulqulleeffatu jedhan Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Gizee isa garaa ba'u boolii isaarraa hin qulqulleeffatu jechuudha. Qulqullina boolii isaa sirriitti hin eeggatu. Qulqullina istinjaa isaa sirriitti hin eeggatu. Sanumaan deebi'ee salaata jechuudha. Salaanni isaa olii gattaatee jirti. Qabrii keessatti azabamaa jira jedhan Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Waan malaakaru inni tokko ammoo fakaana yamshii binnamiima gidduu namaatti nama walitti naquudhaan deddeema jedhan Rasuulli Rabbi. Abaluu akkana siin jedhee bar intalli sun akkana siin jette maal isiinoo nama akkanii isiinoo sin jaallattu isiinoo gaafa akkana akkana jette innoo gaafa akkana akkana jedhee jedhee nama jecha namaatti gidduu namaatiin deemu nama walitti naquudha jedhan Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Isaan kun lameen muslimaa beeki. Amala lameen kanaaf qulqullina istinjaa dhabuu fi jidduu namaatti haasoo deemanii nama walitti diruudhaanii azaaba qabrii haqa godhatan jechuudha. Kanaaf obboleewwan kiyya haala lameen kanarraa bareechinee of haa eeggannu jechuudha. Namaa fi nama walitti naqnee fasaada dachii keessatti deemsisuu obboleessaaf obboleettii adda baasuu jaarsaaf jaartii adda baasuu firaa fi ollaa saahibaa fi hiriyaa adda baasuu irraa eeggannu. Qulqullina salaata keenyaa haa eeggannu isiniin jedha. Hadiisa nabii rabbiiti hiriyaa keetiif share godhi irraa fayyadami kun waan nu itti ooludha waan ta'eef. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatu.